ክቡራን የተፎካካሪ ፖለቲካ ፓርቲ አመራሮች ከኢህአዴግ ውጪ ያሉ ፓርቲዎችን የምናይበት መነጽር እንደ ተቃዋሚ ሳይሆን እንደ ተፎካካሪ እንደ ጠላት ሳይሆን እንደ ወንድም አማራጭ ሐሳብ አለኝ ብሎ እንደመጣ ሀገሩን እንደሚወድ የዜጋ ስብስብ ነው። ስለዚህ ተፎካካሪ ፓርቲዎች በነጻነት እንዲንቀሳቀሱ የተመቻቸና ፍትሃዊ የመወዳደሪያ ሜዳ እንዲኖር በመንግስት በኩል ጽኑ ፍላጎት ያለ በመሆኑ ስለሰላምና ፍትህ በልዩ ልዩ መንገድ የምትታገሉ የተፎካካሪ ፓርቲ መሪዎች አብሮነታችንንና ሰላማችንን አደጋ ላይ የሚጥሉ በብሔራዊ ጥቅሞቻችንም አሳልፈው የሚሰጡ የአስተሳሰብ መስመሮችን በአርቆ አስተዋይነትና ሀገራዊ ፍቅር በሰጥቶ መቀበል መርህ የተሻለ የፖለቲካ ባህል ለመፍጠር የምናደርገውን ጥረት እንድታግዙ ጥሪዬን አስተላልፋለሁ። ሚኒስትር ሙሜ ዶክተር አብይ አህመድ የሮ ሙደመሳኒቲ ዋሚቻ ፓርቲ ለብየሚ በየከና ነገልቸ ጀደኒ በከገራገራጅረን ገረብየሳኒ ተከዴቢያኒ ፍዋሚቻ የሮ ለሄሰኒ ለከናገርተን እንዳውቶ ተከኛው ለዴብኔጅራ ከንዳውቻ ጀርተን ያነገልገላቲ ኸንማን ወልቀበቴ ጋ ያሚቸሳኒ ኸነ ሆጂር ኦልቹዳ ፈቹዳ ጂሊ አዳኦ ተካሁሞ አደ ዲሞክራቷ ኡመቶ ኦሮሞ ኦቦሌን ጮላታቲን ሆገነሙ ገነማ ኸነ መሪዳ ፍንፍኔ ገለኒ ጀረኒ ቶርቤ ለማፊስ ኒቱራኒ ጀቹለ ኤጋ አርማንዱራ ሴንሰ ከኛርቲስ ሃሊኩን ማላገርሲሳ ካንጀር ወሊን ወልከብሲ ሴት እንጠላ ከኑ ከነኒፍ ተወረረትኒ አፈረና ጀነቱረ ኦቦታዬ ደንዳአቲ አባ አዴም ሰሆጂ ዲሞቶ ኮሙኒኬሽኒ ቢሮ ሀቃ ኦሮሚያቲ ሐናፉ ኦቦታዬን አኩማ ገርተኒቲ ተወረረ ጀራዋንቴ ፊሳ ወሊን ቱርቲ ታሲስና አከሞልተን ኦቦታዬ ነጋውልተኒ ነጋ ፈረጋፊቲ አደምኖቲ ገረጋፊ ከኛ ተደበራ ሜ ጋ ከናንዱራ ዳብን ዲሞክራቷ ኡመተ ኦሮሞ ሃሮም ሰገዲፈጎ ወጂ ወልቀብሲሴ ፓርቲሌ ዲሚ ኦሮሞ ነገልቸ ጀደኒ ወጂ ወልቀበቴ ዋሚቸ የሱንሳ ኒያደተማ ቲበሞ ከነሞ ፕሬዚዳንቲ ሞቱማ ናኖ ኦሮሚያ ቦለማ መገርሳ ኦሮሞን ቶኮ ቀዌ ባቴ ቦሶኖታ ቶኮ ዋጅረ ኬሰ ሆጀቻ ፌዲን ኡመተ ኦሮሞ ሚልኬሱን ሂንደንዳሙ ካንጀዱ ዱበተኒሩ አከሱመ ከነራ ካኔቱ ፌዲ ኡመኒ ኦሮሞ ገመ ሲያሳቲን ገመ ዲነግዴቲን ቀቡ ፊ ባይኢኒ ፓርቲሌ መቃ ኦሮሞቲን ሁንዴ ፈመኒ ወልብረ ቀበሜ የሮጢን ጠለሙ ፌዲሳ ገልመገውዳፍ ማልፈካታ ኩማ ለገርሲሰ ካንጀዱ ረቲ ሜ ጢንጠለ ኬሰ ኑ ገና akuma kabajamu presidentin kenya le jedan oromon tokko gara bita tokko gara mirga arkisa fedi fi faida ummat oromo tarkan fachisu ninden damu wan jedu sun dugad kanandurale kumani facebook ke irat le barresa tur oromon wa walin dabe male wan irat wal dabe qabu rakko njiru rakko bannoti kajedu dubata tur malinni namni biye saati lammi biye saati dinamiti guddina biyyasaa nagaa biyyasaa misooma biyyasaa qananii uummatasaa namni jibbu hin jiru asirratti rakkoo hin jiru maalinni wal hubachuudha kuun kaan shakkuu kuun kaan sodaatudha jechuudha amma wanni mul'ataa jiru wanni amma ta'e kuni uummata keenyaaf tarkaanfii guddaa gara fuulduraati jechuudha waan baay'ee nama gammachiisaati yaamicha silaa koreen jiddugaleessaa dhaadiyoo kanaan dura godhe partilee dhimmi oromoo nagalcheedhaan hunda wajjinuu mari'achuudhaaf dubbachuudhaaf qophiidha waan jedhan sun wanni sun bu'aa buusuusaa yaamichi sun owwaannaa argachuusaa waan argisiisuudha kun naannoo keenyaafis biyya keenyaafis guddina tarkaanfii guddaa tokko gara fuulduraatitti deemuu mul'isa jechuudha. Mee keessaahu obbotaa eegaa akkuma kana durallee ilaalletti muummichi ministeeraa Dr. Abiy Ahmed paartilee kamuu dhimma biyyaarratti nagalchaa dhimma nageenyaatiif kan dorgomaa jiraniis ta'ee dhimmuma garaagaraatiifuu kan morkanii hara biyyaatti akka dhufanii akka waliin marihatan waamicha dabarsanii jiran yeroo garaagaraati. Kanaan walqabatee siyaasni biyyatti haala kamiirra jiraa jettanii xinxaltamme akka keessanitti. siyaasi biyya kanaa baay'ee jijjiiramee jira namni ala jirus namni keessa jirus sirriitti wanni hubatuu qabu maalinni amma sadarkaan amma inni irra jiru kun araarri biyyaalessaa dhufe namni yaada garaa garaa qabu waa hunda irratti tokko ta'uun dirqama miti wanni guddaan garuu dhimma biyyaati irratti
dhimma misooma biyyaatirratti, dhimma nagaa biyyaatirratti, dhimma seerarratti walii galanii garaagarummaan himaammataa jiraatus taa'anii waliin dubbatanii rakkoo jiru furanii biyya tana ceesisuun barbaachisaa akka ta'e wanni lafa qabatee jiru wanni sun immoo tarsiimoodhaan qabatamee itti deemamaa akka jiru ta'uu fi ammallee wanni dubbatame sun wanni jedhame sun qabatamaatti lafatti bu'aa deemu argisiisaa jira jechuudha. Mee kanumaa walqabsiisaati. Egaa paartileen maqaa Oromootiin hundeeffaman baay'eedha. Garuu dhimmi isaan falmanis dhimmuma Oromooti. Baay'achuu fi fedhiin uummatichi immoo barbaadu akka uummataatti immoo fedhiinsaa gama siyaasaa dinagdeetiin jiru. Mee wal bira qabaatiin nu kaasame maal agarsiisa kun? Toora kanatti maaltu jira? Uummanni kun uummata tokkicha. Garuu immoo paartii tokko lama sadii qabaachuun waanuma sirriiti. Waa hunda irratti namni walii agalu wanni jedhamu hin jiru. Garuu paartii 10-15 qabaachuu jechuun wanni sun fedhii fi faayidaa uummata kanaa hin miidha jechuudha. Kanaafuu paartiilee waliin dubbatanii warri yaada isaanii walitti dhiyaatu, walitti dabalamanii garuu immoo warri yaada isaaniitu imaammataa fi tarsiimoo irratti garaagarummaa qabanis taa'anii akka obboleeyyaniititti waan irratti garaagarummaa qaban irratti garaagarummaa kaayatanii dhimma irratti wal ta'uu qabnu immoo dirqama jiraachuu qaba waan ta'eef achirratti immoo walii galanii wal faana deemuun barbaachisaadha. Baay'inni paartii hir'atu qabu. Agama baay'atu kana sirrii miti jechuudha sun. Sun maaliin poolitikaan keenya dadhaba, siyaasi keenya dadhaba, waanuma xiqqoofis, waanuma guddaafis gargar fiiguu mul'isa malee waan tarsiimoo, waan silaa dhimmoota jajjabaa irratti wal dhabnu qabaanneeti miti jechuudha. Kanaan dura kaleessa yoo siyaasa keenyaan kaleessaa quba qabaanne gadaan gaaddisa tokko jalatti dimokiraasii silaa addunyaa kanarratti mul'atee hin beekne uummata bulchaa ture. So yoo sirriitti bilcheessinee kalaallu taate wanni irratti wal dhabnu baay'een hin jiru. Paartiin jiraachuun qabu yaadne jedhu hin jiru. Garuu immoo paartiin jiraatus tokkoffaa lakkoofsi isaa hir'atuu qaba. Lakkoofsi hir'ate sun immoo dhimmoota baay'ee irratti walii galee waanuma himaammataa fi waan tarsiimoo irratti sanuu immoo kan baay'ee walirraa fagoo hin taane qabaachuutu barbaachisaadha jedhee tana amanan. Xumurarratti kan hojii wal qabatee wanti jiru maalinni baargamaas gaa yeroo tokko tokko muuxannoo isaaniin fudhanna Ameerikaama kaasuu hin dandeenya maalinni achumatti Democratic and Republican jedhanii kan isaan kaasan imaammata malee dhimma olaantummaa Ameerikaa wajjin wal qabatee wanti isaan jedhan hin jiru. Mee fakkeenyuma kana wal bira qabnee haa kaasnu mee faayidaa paartii xiqqeessanii biyya hoogganuudhaaf yaaluun kun wanni bu'aan ni buusu? Wanni guddaan maalinni paartiin yoo akka malee baay'atee bitaa mirgatti kafaca'u ta'e humna uummataa humna biyyaa dadhabsiisa. Humna ta'uudhaaf maaltu barbaachisaa? Tokkummaatu barbaachisa. Tokkummaan kun immoo akkuma duraan jedhe waa hunda irratti tokko ta'uu miti. Waan jajjabaa dhimma biyya laallatan irratti, dhimma qananii uummataa irratti, dhimma bilisummaa uummataa irratti, dhimma misooma biyyaa irratti wal ta'uun barbaachisaadha jechuudha. Hunduu wal ta'uu qaba asirratti. Achirraa kan hafe garuu dhimmoota silaa biyya tana akkamitti fuulduratti fuunee deemnaa, akkamiin misooma lafa qabsiisnaa, himaammata barnootaa irratti garaagarummaan jiraachuu danda'aa, kunuunsa naannoo irratti garaagarummaan jiraachuu danda'aa, waan himaammataa irratti garaagarummaan yoo jiraate malee waan bu'uuraa irratti, waan silaa uummata kana akka uummataatitti jireessuu irratti, waan uummata kana akka uummataatitti ceesisuu irratti garaagarummaan jiraachuun qabu jechuudha. Namuu keessa an ala jirus, an keessa jirus hundumtuu tokko ta'ee dhimma uummata kanaa wal faana qabee dhaabbachuun dirqama jechuudha. Wanni irratti garaagar ta'an baay'ee xiqqaa ta'uu qaba jechuudha. Yoo ce'uu barbaanne, yoo guddachuu barbaanne, yoo jabaachuu barbaanne. Keessaahu gaa tokkummaan guddina dinagdee biyyaatiifis ta'e misooma biyyaa ariifachiisuu mirkaneessuu keessatti bakka guddaa qaba waan ta'eef dhimma kanaan wal qabatee yaada xumuraa irratti wanni kaastan yoo jiraate. Tokkummaan namni waan shaayillee waggaa barbaadu shaayii dhuguu yoo barbaade waan kaffalantu jira. Waan barbaadan san gatiisaa yoo hin kaffalin namni homaa waan barbaadu argatuu hin danda'u jechuudha. Amma wanni barbaannu waan gurguddaadha. Biyya tana misoomsuu hin barbaanna. Uummata kana gadadoo inni keessa jiru an waggaa 150 keessa ture kana keessaa baasuu barbaanna jechuudha. Kana gochuuf immoo humna nu barbaachisa. Humna dinagdee nu barbaachisa. Humna siyaasaa nu barbaachisa. Kanammoo bakki irraa argannu tokkummaadha. Waan biraa bakki irraa fuunu hin jiru waan kana. Kadhannee argachuu hin dandeenyu wal taanee qofa arganna jechuudha. Kana namuu beekuu qabu. Wanni irratti wal dhabnu ani waan jiru natti hin fakkaatu.
waan bu'uura irratti waan uummata kana laallatu irratti jechuudha. Kanaafuu ka ala jirus ka keessa jirus ka beekus kan beennes uummata kana ceesisuuf uummata kana bakka inni amma jiru kana fuunduratti tarkaanfachiisuuf wal ta'uun tokkummaan ijaaramuun barbaachisaadha jechuudha. Tokkummaan kun immoo akkuma duratti waan tokko tokko irratti wal dhabuu dandeenya. Wal dhabuun sunuu garuu waliin dubbiin dhoowwuu hin qabu jechuudha. Waliin dubbannaan rakkoo nuyi of gedduudhaaf furuu hin dandeenye jiru. Warri keenya kanumaaf kaleessa dubbii bayan dhoowwanii namni haa dubbatu dhiisaa gala dhoowwan maleedha. Maaliif yoo dogoggora ta'es yoo sirrii ta'es waliin dubbannaan namni deemee walitti dhufuun isaa naaf jechuudha. Kanaaf waliin dubbiif karri isaa qabuun uummata keenyaaf barri darbuuf deema jechuudha. Haa ta'u za'anis geessee jirtu waan ta'eef obbo Taayyee Danda'aa biiroo haqaa Oromiyaatti abbaa adeemsa hojii dhimmoota kominikeeshinii mootummaati. Baay'ee siin galateeffannaa yaada nuu kennitaniif. Ulfaadha isinillee naaf eeruu keessaniif galata qabdu. Nagaan bula. Haayilee za'an oduu ga'ee jira waan ta'eef. Kanaafuu daawwattoota keenyaa yeroo gaarii.